إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, galanni hagee walhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebisee. Kalee ifaatu dhaamee ture, ifaan hin turre, firraa hafuura fudhanne. Ifaan hin jiru ture, ifaan dhaame akkas. Inshallah, duuba har'a wanni irraa dubbachuu feenuu waan jedhu Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi hadiisa ajaa'ibaa: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل. Qiyaamaan hin dhaabbattuu hanga namni tokko gartee qabrii nama tokko, qabrii saahiba isaa ammaa qabrii nama isaa kadur irra dabree kanatti, way silaan bikkuma isaa an tahe, way bikka isaa kanaan silaa ana tahe ja'a. Duuba fitinaan gartee bara dheengaddaarra baranarra hammaatti, baranarra amata dhufurra hammaatti. Ikhwaani, لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل. Ajaa'iba wallah. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، akkana jee ergamaa Rabbii: لا تقوم الساعة، sa'aan qiyaamaan dhaabbattu، حتى يمر، hanga dabrutti، الرجل، gurbaan، بقبر رجل، gurbaa qabrii gartee nama biraa bira dabre، فيقول يا ليتني صاحب القبر، way silaan abbuma qabrii kanaa tahe. ولماذا؟ Laala haala gartee addunyaan tuni keessa jirtu, haala ummanni keessa jiru laala, haala akkaataa aalamni kun itti jiru laala. Ikhwaani, haala nuti keessa jiru laala, akkaataa keessa jiru laala. Gamanaan deemta waan biraa garta, mirga deemta waan biraa garta, bitaa deemtu waan biraa garta, if dura waan biraa garta, if duuba waan biraa garta. Waan hamaa, waan si naasisu, waan si gaddisiisu. فيقول يا ليتني صاحب القبر. أخرج البخاري ومسلم. وفي رواية المسلم، رواية مسلم الرتي: لا تقوم الساعة، sa'aan qiyaamaan dhaabbattu، حتى يمر الرجل بقبر رجل، qabrii gurbaa tokko bira dabre، فيقول يا ليتني مكانه، way silaan bikka tana ani ta'e, bikka gartee abbaa qabrii tanaa silaa ana ta'e. Ikhwaan, ilaala. Zamana namni kun gartee kadiin qabu diin isaa dhiisee, salaata dhiisee, kitaaba Rabbii dhiisee, akka malee jiru. Zamana Rabbii subhaana wa ta'ala gaafa ummanni jallate gartee mootii hamaarra kaayu. Zamana namni kun gartee walit dhufu durbaa dubraa dardarri zinaa malee dhiise. Zamana gartee namni kun gartee horuma namaa, qabeenya namaa saamu, shira walirratti yaadu. Shira walirratti xaxuu malee dhiise. Zamana namni kun gartee waan Rabbiin ja'u dhiisee waan sheeyxaanni ja'u irra guddaa goonu. Zamana xiqqaanis guddaanis, guddaan akka xiqqaa, xiqqaan akka guddaa, wanni arraba isaa irraa bahu, afaan isaa irraa bahu waan biraa, safuun dhabamte. Fitinaa ajaa'ibaa. وفي لفظ المسلم أيضا: يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر. لفظي برادة، لفظي قرتي حديث مسلم كبيرا. وفي لفظ المسلم مالك يا إخواني: يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر. Wayyaa khasaaraato, wayyaa sheenaato، كنت osoon tahe مكان صاحب هذا القبر، way abbaa qabrii kana silaan ani bikka isaa anummaan kun tahe. ليس به دين إلا البلاء، ليس به دين، diin qaba seete، إلا البلاء، balaa garteetti dhufteef akkana waywaata, balaa gartee isa dhufteef akkana jaa. Silaa bakka qabrii abbaa qabrii kana silaa ana ta'e ka jedhu kun. ليس به دين إلا البلاء، balaa malee gartee balaatti dhufte, mokorriitti dhufte, jiruutti qaaloyte, ilmaan waan nyaachisu dhabe. Zamana gartee mee Bashaar al-Asaad fudhadhu, namticha gartee addunyaa diraaga, gartee addunyaa kun isarra dabru, namicha diraaga naggatu, mootummaa diraaga naggattu, mootummaa ummanni waan nyaatu dhabee inni dachii jala gartee waan ajaa'ibaa tolchu. Mana isaa ajaa'iba jetta, ummanni waan nyaatu hin qabu. كيف يكونون هؤلاء؟ Mootonni kanaa kun akkam ta'uu ta'an? Ka waa bulchu itti yaadeen bulchu, ka nama gartee mana isaa keessa deemuun sigale, ka nama lamarratti Rabbiin سبحانه وتعالى gartee amiira godhe. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته je Rasuulli صلوات ربي السلام عليه. كلكم راع، aboo isin cufti warra eegu, eeyduudha. وكلكم مسؤول عن رعيته، waan eeydan, waan gartee gaafatamaa irraa gaafatama garraa qabdan, waan tiistan kana irraa gaafatama qabdan. Dhiiroo, jaartiirraa, ilmaanirraa, maalirraa, waa cufarraa jechuudha. Lubbuu teenya irraa gaafatamatti qabna, itti nu gaafata Rabbi سبحانه وتعالى. Maal keessa jirta? Maal yaadu jirta? Maal godhu jirta? Idan ummanni gartee akkanatti حتى يمر الرجل بقبر رجل، hanga gurbaan gartee dabree qabrii gartee gurbaa saahiba isaa, nama isaa amma kabiraa haa ta'u, silaan an du'eetuma hiraar gartee fitinaa inni duniyaa tanarratti argu, rakkoo inni duniyaa tanarratti argu, cinqii inni duniyaa tanarratti argu. فيقول يا ليتني مكانه، way silaa bikku abbuma qabrii kana silaa anummaan abbaa qabrii kana ta'e, ka du'ee qabrii jiru kun silaa ana ta'e. Reefki qabrii jiru kun silaa ana ta'e. Hiraaree, cinqamee, rakkatee, duniyaa tana gartee, duniyaan beeki ganda ajaa'ibaati. Addunyaa daarul imtihaan, ganda fatanaa, ganda ajaa'ibaati. Ummata ajaja Rabbii didee, waan Rabbiin godhaa jeen didee, aboo milkaa'uu feetanii karaa kanarra deema, la karaa kanarra yaanu yaa Rabbi. Aboo milkaa'uu yoo feetan waan kana qabadhaa, didan, dinne. Ikhwaani, haalli nuti keessa jirru, akkaataan nuti keessa jirru, namni kun ka deemu hiraar gartee hiraar haasawa, cinqii haasawa, kan waan hin nyaadhu dhabe ja'a, kan dhukkubsadhee akka malee hin jira ja'a, kan yaa booyoon du'ellee anumoonni ettanii na dhaqqabaa ja'a. Sinaasisa haalli gartee. Haalli addunyaa tanaa sinaasisa. Walaakin wallaah waan dhugaa taniin siin ja'u. Wallaahi wabillaahi yoo qabatte ka ati duniyattis akhirattis itti milkooytu. Ana aquulu laka bikulli saraatin. Wallaahi fa baasee waan siin ja'u tokkoffaa irratti. Kitaaba Rabbii kana yoo qabatte, wallaahi salaata kana yoo salaatte, abada laabidii wallaahi hin rakkattu. Shakkuma takka hin godhin, mee qabadhu Quraana kana. Yoo akkam fagaate guyya juuza tokko lama qarai. Alqur'aanu yaquuduka, siin deema, haada gartee si dhawee siin deema Qur'aanni bikka gaaritti. Qoomiin Qur'aana qabatte, salaata qabatte, dalagaa sii qabatte, abadan abadan badaallee irran kaayu. Liqamanbar gandaalleen badaan ta'u. Ka isaan deemulleen badaan ta'u. Nama nagayaa Rabbiin irra kaayaa jechuudha. Li'annahu adabaa beek qixaaxa. Gaafa ummanni jallatee jallaa mootii jallaa irra kaaya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Fi aalam aalama kana cufa laalati. Aalama kana cufa laale. Aalama faranjii biyya faranjii kana laale. Aalama gartee biyya arabaa kana laale. Aalama Afrikaa kana laale. Bikkayyuu. Zulmii gartee miila irraa itti dhawattee ilaa matatti. Maaliif akkana godha Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Wayta isaan fitinaa keessa mataan cuubaman, Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala fideen haqaaf. Yaa laytanii kuntu makaana saahiba haadha alqabri. Wayaa sheenaa too silaan gartee ani bikka gartee abbicha qabrii tana silaa anumatee ha qabrii kun silaa anumatee. Walaysa bihi addiinu illa albalaa, balaatu kana godha. Yatamanna annahu makaanahu laa min ajli diin, diiniif hin sayin akkana silaan an du'ee qabrii jiraadhe, ka du'e kun silaa ana ta'e, ka qabrii jiru kun silaa ana ta'e, ka jedhu kun diin amantii isaatiif hin se'in abbaa. Sigalee? Diin amantii isaatiif hin se'in. Fitinaa arkee cinqamee rakkoo duniyaatii fi hiraar duniyaa irraa akkana eegu jira. Diiniif ji'a hin se'in. يتمنى أنه مكانه لا من أجل الدين ولكن من أجل البلاء. Balaa gartee rakkoo isa dhuftu, balaa gartee duniyaa irratti harkitan irraa akkas jechuu jira. Yani min ajli alfitan, fitinaa irraa, wal amaalu sigalee almutcibatu, dalagaa gartee dalaga waa takka. فإن آخر الزمان، آخر الزمان محل فتن والأهوال والشدائد. آخر الزمان فتنة الدمات، آخر الزمان أهوال لغرتي شديد جبا ديما. Hanga gartee addunyaan biyya gartee akkaanitti gartee jiruun qaalii maarreedhaa jedhanii liistii tana baasan. Si galee? Biyya gartee jiruun akkaanitti qaalii, biyya gartee namni akkaanitti hin fannisu. Hiraar irraa. Si galee? Jaappaan tokkoffaa miti. Biyya gartee dulloonni namni isii cuftiinuma dalagatu. Irra guddaa warri gartee if fannisu, ifa ajjeesu, ifa ajjeesu achi keessa, Awurooppaa tana keessa. Maaliif if ajjeesa? Maaliif if kuchiisa? Hin jiru kaa dankaa, jiruunsaa dankaa, maciishatan dankaa, maciishatan dankaa. Sigalee diinii jecha gartee way silaan abbaa qabrii kana ta'e jaasee ta'e. وقد يمر الإنسان على قبر ويقول يا ليتني كنت مكان هذا، يعني ليتني كنت ميتا جتشبا، ويسلان أن دعي وسالما من هذه الفتن والشرور، شريتنا في فتناتنا الرأن سلان نجيو به. سيقولي أكذابر شريتنا في فتناتنا الرأن سلان دعي نجي أركده. زمن جن خيس جر. إخواني، آخر الزمان كانت دفاجئ أكناتو أرجماجي زمن قرتي نمنما مسلمة خربين توكو جو deemee gartee warra waa laalu raayiduu bira dhaqee, dhiiroo 2025 tun dhiiroo tiyya mootee eenyuuti jee gaafata. Sigalee 2025 gartee miidiyaa irra fidanii amma dheengadda gartee waan Masriin goote nagarreeti. Meedi 2025 tana bishaan keenya mee akkam ta'a? Maarree mittiqishoon akkam ta'a? Ganda keessaas hedduu beeka. Katti dhaqee gartee dhiiroo 2025 tun tiyya mootee eenyuti? Hai. Ati maaltu siin gee boleessoo? 24 keessattis 25 keessattis ati gaaruma dalagu. Rabbii kee gabbaru, waan Rabbiin kee siin jedhu godhu, halaal kee nyaachuu, nama zallamuu dhabu, nama miidhuu dhabu. Zaalimni bu'aan qabu. Zulmiin bu'aan qabdu. Nama hin zallamin, nama hin miidhin. Sigalee? Wayita gartee way silaan du'ee ani gartee qabrii tana abbaa qabrii tanaa ani ta'e kaja'u. Maaliif? Maaliif? Yaa laytanii kuntu mayyitan wa saalima min haadhihi alfitan. Fitinuma tanarraa wa shuruur sharrii tanarraa silaan nagayuma bee jaabar. Laa min ajli diin. Diinii fi kana jaasee teeti. Jiruutti ta'uu itti toluu dide. Jiruutti mi'aawuu dide. Bal min ajli maa waqaa min shuruuri wal fitan. Jiruun itti mi'aawuu diddee. Itti toluu diddee. Dhanna'uu karaa Rabbii irraa ba'ee jira kaaninis. أيها الناس، بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلما، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. ومن وسائل المشروع wanni hedduu takka gartee fitinaa fi waa hedduu irra si gargaaru duniyaa tana irratti tokkoffaan ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jee: wasta'iinuu bissabri wassalaati jee. Ikhwaan, ilaalaa formulaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf kanne, waan Rabbiin karaara nu kaa'e dinne. Waan jee Rabbiin: wasta'iinuu bissabri wassalaati. Aboo, gargaarsifadhaa obsaa fi salaataan. Namni yoo obsan qabaanne rakkoo, obsan yoon qabaanne gaaga'ama gartee ni halaakamta, ni badda. Gartee duniyaa tana irratti halaaka guddaa si dhufa. Wasta'iinuu bissabri wassalaat jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kobbortaa sabrii uffadhu. Gandi kun ganda akkaan sabrii barbaadu, ganda obsa barbaadu. Yoon obsine halaakamte ati. وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، أن يرجم ربي خجون لقي: لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن. أجايب والله، ميرا كيف أبا؟ لم يبقى من الدنيا، دنيا تنرى وني أفتك جرت، إلا البلاء والفتن، بلا في فتنة ملئ. دنيا الرا وني أفتك جرت إلا البلاء والفتن. Mee maaltu hafeettaati? TikTok seentu waan biraati, Facebook seentu waan biraati. Karaa deemtu waan biraati. Halkan karaa yoo deemte waan biraati. Zinaa ijaa, zinaa afaanii, zinaa harkaa, zinaa qaamaa. Gamana deemtu kaan ni booya. Masgida seentu ol ka'ee gartee ani akka rakkoo kanaa jira. Irra buusee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fitinaa. Ah? Gaafa inni masmara gad lakkise, namni masmara gad lakkifnaan gartee masmara irraa baanaan, makiinaa yoo masmara irraa baate hallayyaa seenuu malee waa takka hallayyaa yoo seente nama achi keessa jiru akka jiru fitti. Jiruun tee masmara irraa baate, billaa aleeka. Baane masmara irraa, masmara Rabbiin irra deemaa nuun jee irraa baane, masmara Rabbiin irra deemaa nuun jee irraa baanaan halaaka malee hin jiru. إلا البلاء والفتن. يقول: لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن. رواه ابن ماجه وصححه الألباني. فأعدوا للبلاء صبرا. Qophaawaa, balaadhaaf obsaan qophaawaa. واستعينوا بالصبر والصلاة. لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن. Fitinaan gartee akka roobaatti dhabdhab jettee roobu jirti jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi akkasin laalee.